الله يا الله يا خالق الورى، ختاما نتلجي نسنسي درا جنتك في أول الزمرة. الله يا الله يا خالق الورى، ختاما نتلجي نسنسي درا جنتك في أول الزمرة. الله يا الله يا خالق الورى، ختاما نتلجي نسنسي درا جنتك في أول الزمرة. الحمد لله gooftaa nu taasiftee ummata nabiyyi خير البرية، kan qur'aana buuftee faarsite keessatti ammoo kanarratti caaltu ummataati. Ajaa wallowwite khayrii yoo wal waamte jedhee kan nu jajee faaruun kan isaati. الحمد لله أولا آخرا، جنتك في أول الزمرة. Yaa ummata laadii, ummata faarfamtu, kan khayrii tokkichaa waa 10 argattu, namni kabajamaan waa ajaan hojjetu, waree ofii eegaa xinneenyaan fo'atu, sadarkaarraa bu'uu ofii hin jaallatu. Barkanaaf nuu kenne rabbiin aqlii guutu, akka gamaa gamee isaa waa hojjetu, ajaaf gaarii akka walii layyaatu, hamma jireenya ofii akkatti hin jiraatu, gaafa duniyaa fixe akhiraa fe'atu. Nama kanaa bara cadaabni hin nyaatu, jennata seenaa lamuu hin gufatu. Lamuu qananiinsaa daariin qabuu bara jannata kee fi awwali zumraa. Yaa ummata gaarii kan rabbiin si faarse, ofin najesinii boodanni xahaarse, qur'aana michoomii baqadhu waswaasii, hadiisa rasuulaa ammoo ittiin aansi, ittiin hojjetadhu, dhugaa itaasisi. Hadiisaaf qur'aana qofarratti obsi, irratti sabbarii, diddu gaabbii jira jannata kee fi awwali zumraa. الله يا الله يا خالق الورى، ختاما نتلجي نسنسي درا جنتك في أول الزمرة. الله يا الله يا خالق الورى، ختاما نتلجي نسنسي درا جنتك في أول الزمرة. Rabboo jedhee gorsee hunda insiif jinnii keessaa qur'aana koo jedhe sobsiisanii, hammasitti hojjechuu irraa of guddisanii, jiraa hin banamuu yoomuu samaayiini jechuun jiraan kennuu waan jarri matanii jannatan galanuu jedhe hundi isaanii. Hamma gaala qaawwaan ilmoon darbatanii achi baasan malee hin galanuu jedheeni. Hammas akkanumaa jarri mujrimoonni, mujrimoota jechaan warra kafaranii, lamman jiraatiif murteesse rahmaanii, jalaan hafaa jahannamaa fatanii, ceetoo jahannamaa irraan buufatanii, yeddu lamaan kanaan katraamii cobanii, hunnoon kan cuunkatee jismi mukoofnaanii, warra zaalim ta'e kanuma mindaanii. Aayaa 40 suuraa Araafiini hamma 41 laalaan argitanii. Murteesse rahmaanii eessa maquu jira jannata kee fi awwali zumraa. Waan ayaan himerraa wanti oolu hin jiru, rahmaantu murteesse wanti shaaru hin jiru. Ardiif samii keessaa wanti isaan karuu, hatta arshiif kursii keessayyuu hin jiru. Ibliisiif jama'aasaa qofat irraa goruu, hammas warra duniyaa tuullachuudhaa jooru. Himamsi qur'aanaa waa jaratti hin goruu, jira akka kanaa yoo feetaniif baru. Salaata dadhabuu, zakaa hin shaaru, horiin koo hin geenye jedhanii xibaaru. Yoo liqii gaafattan kakaasni shabbaru, utuu kumni hedduu boorsaa keessa jiru. Hin kennu jedhanii dhiisuun utuu jiru, wallaahi jedhanii kakatu obsataru. Aqliin jiraan jiru duniyaadha gabbara jannata kee fi awwali zumraa. Namni mahabbaasii guddisee unatee, aqliin raafamaa hin qabu sukuuti. Ilmoo fi waaqataa tasana duraa nyaatte jedheetu ifatu dhiifteerraa baqatti. Hawaa buute achiin kaafira itaati, yookaan munaafiqaa taateetti caffarti. Yeddu lamaan kanaan qadaan itti dhufti, duniyaan isaa hundinuu baraa sittafti. Otuu ergasii duniyaa sanaan guddifatee nyaachisaa obaasaa ilmii barsiifate. Silaa hadda duniyaatti du'aa isaa kadhatti, silaa isa fayyaddi biyya aakhiraatti, duniyaan isaa hundinuu bilaasha itaati. Waariseedhaaf hafti nagada khasaaraa, jannata kee fi awwali zumraa. Rabbi nu nassarii, qalbii nutti hori, aybii nu satarii, nu offisi nuuraa, jannata kee fi awwali zumraa. Imaanii nu guutii, taqwaa nu offisi, qalbii keenya jiisii, yaa Rabbii koo daraa, jannata kee fi awwali zumraa. Ilmaan keenya harii, qalbii sii jabbarii, beekumsaan nawwarii, qulleessi xuriirraa, jannata kee fi awwali zumraa. Daansii jibbisiisii, muumina taasisi, ajaarraa fageessi, yaa khaaliq alwaraa, jannata kee fi awwali zumraa. Akkasi sodaatte, ija qaqqabatte, haraama jibbite, kataatu aakhiraa, jannata kee fi awwali zumraa. Jedhatti jajamte, qur'aanaan himamte, cirfaa jiraa kaate, nufa seentuu daraa, jannata kee fi awwali zumraa. Daraa yaabboleessoo, meenaa dhaggeeffadha, mee mahabbaa duniyaa daraa xinneeffadha. Irra biyya aakhiraa caalchisaa filadha, baduutti hin qabu yoomuu jiraataadha. Duniyaa abbaa filatee gabaabduu dhumtuudha, asitti fixannaan aakhiraa deeguudha. Jannata dhabanii azaaba galuudha, kanaa gubaan isaa dikka hammaataadha. Hin gubaan xiraa hin jiruu du'uudha, jireenya sin ta'uu balaa jabaataadha. Qur'aana nu ibsee azaaba baqadha jedhee nu gorsinaan didneetti galuudha. Aayaarraa gaffallaa hin qabnu ikhtiyaara, jannata kee fi awwali zumraa. Allahu ya Allah ya khaliq alwaraa, khitaama nu tolchi, nu seensisi daraa, jannata kee fi awwali zumraa. Allahu ya Allah ya khaliq alwaraa, khitaama nu tolchi, nu seensisi daraa, jannata kee fi awwali zumraa. Rabbiin jedhee jira, yaa jama'a mu'minii, warri duniyaa irratti zulmii hojjettanii, otuu duniyaan harii waan qabdu wajjiniin kan nam tokko taanaan ammoo dabalanii, lamman duniyaa kanaa utuu qabaatanii, qiyaamaa waan duraan irraa shakkaanii jiran, ala Rabbii mul'ifnaan arganii, fidaa fi taasisuu utuu qabaatanii jiran, ala Rabbii mul'ifnaan arganii, fidaa ofii taasisuu utuu qabaatanii, jabeenya cadaabaa sababa arganii, utuma qabaate guyyaa gaafasanii fudhataman qabu baraa. Yaa ikhwaanii, suuratu Zumariin keessatti argitanii, 47 bakki sun aayaanii laalladhaa ifaanii, qalbii si jabbaraa, jannata kee fi awwali zumraa. Hammas Rabbi jedhee jiraa fil qur'aanii, dhugaatti facaafne jirra insiif jinni, kan lakkoofsa jira khalqiin tokko hin beekne, laakiin mallattoodhaan xinnoon beekamanii, qalbiin jiraan guutuu yoo haqqiitti himtanii walii hin layya'u akka maraatanii, ija sin qabanii laakiin ijji isaanii haqqi amma koobii yoo itti agarsiiftanii danda'ee hin arguu wajjin dhamaatanii, soba xinnoottamii fuulleetti arganii, gurrisitti jira haqqi yoo itti himtanii akka marfii utuu itti iyyitanii danda'een dhaga'uu yoo soba tasaaftanii, achumaan dhagaa bar mallatoon isaanii. Akkuma horiitii jarra kanaa kuni, hamma horiin ga'uu kan jira aqliini. Horiin boolloo irraa ofiif deebi'anii, biddeena faafaddi yoo si nyaachisanii. Nam sana jaallatti hin jibbitu horiini, jarri immoo waan gaarii fuulleetti jibbanii. Nama fardii jiraan tokkoomsaa Rabbiini jedhe kan itti himuu fuulleetti jibbanii. Jira akkanaarraa horiitu caalanii, hakkin jiraan ta'uu jedhe Arrahmaani. Kunis immoo suuraa Acraaf banattanii, 179 iddoon suni achitti ilaalladhaa, fudhadhaa yaqiini. Hin jiru shakkiini caalaa hundumarraa, jannata kee fi awwali zumraa. Jirri waan aayanni hime dhagahanii, shakkaanii takka laalla yoo jedhanii. Jarra kana harkaa shayxaanaa jiranii haqiiqaarraa amma ardiif samaa'iini walitti fagaatu caalaa fagaatanii hamma dhiyee ifuun irraa fagaatanii mee rabbiin guyyaa laalan argitanii waa sheekin jedhanuu ittuu goggoganii hamma silaa caalaa reefittuu boonanii baraa jarra kana beekaa of se'anii nama harii xinneessuu of kaa'uu gararraa jannata kee fi awwali zumraa. Nama qalbiin gogee maaluu sannaasisu wasfiin jannataallee waa san gammachiisu dhibee duniyaa qofaa kan qalbii saraasu ammoo qananii duniyaa kan sa gammachiisu waan biyya akhiraa ruhiin isaan nageessu egaa jarra kana muumina xinneessu aybii namaa himuu hamida daneessu sossooressa jajuu miskiina arrabsu ammoo yadduun nafsii ofiisiin obaasu ansirarraan dabuu jedhu of guddisu sanyii keenya harii waa ittiin roorrisu nam tokkotti buunaan biyya keessan teessu akkanatti of jajuu baraa haalli jira jannata kee fi awwali zumraa. الله يا الله يا خالق الورى ختاما تلجي نسنسي سدرا جنتك في أول الزمرة الله يا الله يا خالق الورى ختاما تلجي نسنسي سدرا جنتك في أول الزمرة أهي كان إرغمان كان جرني قمنا نما جتشا يا جماعة مؤمنين jara hojjetanuu of gadi qabanii waan nama fayyadu booda du'anii dadhabaa namaatii jarri jedhamanii jara lubbuu jaraa duukaa hordofanii nagummaa rabbirraa kajeela jedhanii jennatas tolumaa barnuu kennaa inni jedhaa waan maasiyaa ta'e hojjetanii lakki rabbiin gubuu ummata isaanii akka waan shaaranii qawlii rabbal waraa jannata kee fi awwali zumraa. Himannaatti diiniin keenya islaamumaa seera isaa hordofuu irratti dadhabama kan yahudaa dikkaa malee nu gaxama jira hordofuudhaaf fiignee wal doggoma olii gadi hin dabnu dikkaa wal gaxama akkanatti bara hadiisatu hima hadiisni sun bara bukaariif muslima shakkii kan hin qabne qawliisa dhuguma من رسول الرحمة أحمد خير الورى جنتك في أول الزمرة karaa khayrii daraame walitti himna walchi jechuu dhiifne walirraa fudhanna sharriirraa fagaadhaa.